temperature isi overi dabala. Sirri da daabboon nama ho'i. Temperature isi overi dabala. Maali jennaan luka lamaan jidduu jirti. Wallahi isuma dhugaa isin hin jettu. Luka lamaan jidduu jirti haraaraan isiidha haraaraa fuulaatiin adda. Haraaraa kallachaatiin adda. Hinoo iti akka malee dhugaadha wanti. Temperature isi akka saayinsiin jedhuyyuu dhibba keessaa parsentiin 68 ka o'u isiidha. Laal. Gaafa isin ho'itee akkani oobarii isin dhaalteetiin isin rakkatteetiin jedhu irran deebi'ee isin himaa of eeggata. Kana caala isinitti ni mo'an. Ani waan akkasii hin barbaadu. Akka namni wal miidhullee hin barbaadu. Ani akka nama birallee waan akka leencaa kana manaamanii kana tuttuqanii ganna qabuun hin danda'amu. Obboleessoo mucattii miskiintitti rabbii yookaan itti dhagaa yookaan irraa galan uma takka. Yoo wajjibtillee ufa ajjibtu sitti mara ayteelin giyu maqaa keetiin dawu eebalu sin jedhu sigalee miti ani eebalu keetiin jedhu sigalee mi yookaan dhagaa itti jedhi yookaan immootu biloo godhi ilmoo namaatitti biyya baqaa keessatti ittiin taphatin kana sitti hima isin ijoollee biyyaati ijoollee ganda takkaati sigalee mi ijoollee ganda takkaati. Obboleettiin qabduati haadhaan qabduati min Ameerikaa jaannata teete haati faatee Ameerikaa ofii abbaa feete geessuu dandeetti birrii qabdi humna qabdi nama jaalattu baay'ee qabdi fiqirii bade kanatu gowwoomse malee jegnaa naat dalagaa isillee hin beeyta kaayyoo isillee hin beeyta maal akka anaabisii waliin godhaa turrellee baati matarte kana keessa hin beeyta. Haati faatee nama ofirra taree nama gargaaruu danda'u fayyaalummaa qabdi malee inni haadha faatee bihoon hin heerumu hin fuudha malee osoo akka haadha faatee kana dubartii ta'ee maammadoo akkatti ijoollee boochiftu kana fuudhee gurra keessa garafaa shaayii dhaabsisaa agarsiisa. Fakkeenya dubartootaa taatu maal godhare gara laafummaan haa badu gowwummaa badduu takka qabdi haati faatee wallaahi gowwummaa badduu takka qabdi haati faatee maammadoo jedhan kana. Maammadoo jiran kana fila fuutee garafa sadab fallage. Jechuudhaan dhagee daabboon siin gabbaatee aybeellamindee waashawindee aybeellamindee normaal no haadha faatee xiyyaa. Kamjaa kashitti singaratti fajjeessi namni jinna andaluma Oromoota namaariin jedhalaan fe'amsa namaan rabbitti dallansuutti buusa. Jamaliin dhala Oromoota hundi gurraatti. Wanni isin gurraatti ta'ee gamalii rakkotan qabu. Faafaa jaalaan guddate miskiinummaa keessa guddatan tanaaf beeksisan isin gurraatti. Miskiinni wal garsiiftu rakkotan qabu. Maaluma warra feemasootaa kana hinumaa hundi isina. Guutuu meen akkam godhee isinitti mul'isa. Lamaan iyyaa mummuree isinii mul'isa qoy. Garuu waa takka viidiyoon haadha faatee gasinnatti ergitan daqiiqaa torba guutuu meen akkam godhee isinitti mul'isa. Lamaan iyyaa mummuree isinii mul'isa qoy. Garuu waa takka isinii hima viidiyoo osoo isinitti mul'isin haati faatee qaamni isii qullaan akkasittuu waraabamtee isinii gammachuu qabu isinii meekaappii dibatee isinii kolfu caala akka bareeddu argitanii bataam akkoo namatti amro bataam intaazabeani isin waan biraa laaltanii garagadaanu laaltanii ani ammoo bareeduma isii laalaa ture bara haadha faatee jechuun gaafa tirara malee dubbatturraa bareeda deemturraa bareeda nyaatturraa bareeda kolfiturraa bareeda even wayita boottuyyuurraa bareeda akkam argitanii kalee wayita isiin boottu san irraa bareeda dhugaa dho'isuun faayidaa takka illee hin qabu. Amma namoonni daabboo isiitti bahee jettanii amma kalee guyyaa guutuu irraa canfaraa ooltan haa garra ganamaatitti warra dheengadda lola labsitanii lola san keessatti kasaaraa malee bu'aa takka dhabdanii qawwee binnee akkas goonee sikkoo mandoon hidhachiifnee walloon ficcisiifnee jedhaa turte santu ajandaan sun fashalaa'ee bakka hundatti reeffa ilma namaa ka mormi irraa murame ka qaamni saalaa irraa murame argitanii itti gaafatamnettanii amma garan as deebitan. Wayita kaan walloon ajjeefna walloon ofirraa finna harargee ofirraa finna jimmaan ofirraa finna maalii goona jettan sikkoo mandoon namni hin tuqu sikkoo mandoo kiin jettan bada tuwaanota isin malee kas deebi'ee nama ofii nyaatu jira tuwaana siree jala bineensi barbadee dhufeet waan nyaatee dheessee tana isin bar tuwaana asuma galtanii sirema jala galtanii makaddaafaa jala galtanii achumaa wayita namni rafe nama nyaattanii budaaddan isin malee jira budaan ilmoo nama nama ofii malee nama biraa nyaanne. Beekaas isin keessaan bayu isin jalatti nafu hayyuun isin jalatti nafu
ulamaa'in isin jalatti nafnu, sheeyin isin jalatti, dubartiin isin jalatti naftu, haati manatti isin jalaa naftu. Kutaa namaa kaan isintu ciniina kaan isin budaadhan bulguudhan. Haadha faatee Harargee itti duulaara. Jimma itti duulaa jira, Walloo itti duulaa jira. Wallagga itti duulaa jira. Tu'aannan isinuma ijoollee masi komandooti. Yoo namni isin caale kaatan bakka. Xiqqoo mesii namni isinirra ol xiqqoo fooloodhaan illee ta'u isin bira ol tarraan. Haasaan isin bira tarraan. Kaatan bakka ganda keessa waan nama sammataa cabsitanii. Ganda keessaa dhabamsiiftanii. Ufii bakka samillee bu'uu hin dandeettanii. Chilootaa yellam muuqatu yellam. Ginnama san dhabamsiisuudhaaf yaalii gootan. Yaatan kaa ganda hundaa yayyiidhan. Tuwaanota. Wacci bargaraan gassii banattee garas daabboo haadha faatee daabboo haadha faatee. Qubna garnoo birqiidha daabboon guutee mi addunyaa kanarra keessaan nu dubbisaa isinii ergina. Mee uummata Harargee ilaali gaafa daabboon hangaatu ol baate. Hundi isii gadi baate. Birqiidha gootatii yaayuutii baga si harkaa baate. Ittiin qaanfatiin ittiin saalfatiin jettee. Sagalee ta'aafitu isin ganaa waan gadi hin bayiniif nama mataa cabsitan. Haadha faateetiyya osoo baheeyyuu kan bahin dhiisi. Osoo baheeyyuu birqinoonne. Kawara kasi dasir bewan. Ini sarfadayu wallahi wabillahi dabo silalu sarfadan nama jalan. Nama dantar rangkam nyo. Diri kau madro kawan sana kerci sinjere. Si furune.